Ashama akkam jirtan daawwattoota keenya jaalatamoo kanneen biyya keessa fi alarraa furguggee torbaanii hordofaa jirtan martinuu nageenya keenya ulfinaa bakka jirtan maratti isin haa ga'u. Qopheessan sagantaa kanaan Badrii Yuusufi. Ogeessi kaameeraaf teknikaa keenya Abdii Jamaalis nu faana jira. Haga xumura sagantaa kanatti akka nu faana turtan kabajaan isin hafeerra. Agabuu guyyoota 40 booda hidhamtoonni siyaasaa Oromoo obbo Johar Mahammadii fi waahiloonni isaa nyaata sooratuuf kaleessa waliigaluun isaanii Oromoota baay'ee gammachiise. Erga Amajjii 27 bara 2021 nyaata lagatanii guyyoota 40 mana hidhaa keessatti gidira argaa kan turan hidhamtoonni siyaasaa Oromoo obbo Johar Mahammad, obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Hamzaa Boorana nyaata nyaachuuf waliigaluun isaanii abukaatonni isaanii fi Oromoonni hedduun akka malee gammaduudha kallattii hedduun kan ibsataa jiran. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kanneen nyaata akka soorataniif qaamoleen garaagaraa bifa manguddummaatiin kadhata turanii jiru hanga gaaffileen dhiheessine deebii argatutti nyaata hin nyaannu inuma du'a keenya gammachuun simannaa jechuun cichoomina isaanii itti fufanii turan. Ogeeyyonni fayyaatis hidhamtoonni nyaata lagatan hin nyaatan taanan fayyaa isaaniif yaaddoo akka ta'e irra deddeebiin akeekkachiisa turanii jiru. Guyyaa kaleessaa immoo jaarsoleen hospitaala Laandimaarki dhaquudhaan namoonni lama ol seenuuf hayyama argatuudhaan hidhamtoonni kanneen nyaata akka sooratan ijaan arguudhaan dubbisanii jiru. Isaanis atileet Daraartuu Tulluu fi leenjisaa Huseen Shiboo fuula gaddaatiin hidhamtootatti ol seenuudhaan kadhatanii milkoominaan manguddummaan isaanii kaleessaa goolabamee jira. Manguddummaan guyyaa dheengaddaaf kaleessatis bifa adda addaatiin kadhatanii hidhamtoonni kanneen nyaata akka soorataniif kadhannaan guddaan akkasuma immoo ergaan hawaasa Oromoo keessa fi alaa akka isaan dhaqqabeedha kan gabaafamaa ture. Isaanis bu'uuruma kanaan nyaata akka sooratan waliigaluun isaanii Oromoota keessa fi alaa baay'ee gammachiisee jira. Hidhamtoonni siyaasaa kanneen erga torbee dabre hospitaala dhuunfaa geeffamanii diddaa nyaataa itti fufanii turan obbo Johar Mahammadii fi waahiloonni isaa erga nyaata lagatanii akka malee huqqatanii kan jiran yeroo ta'u kun ammoo haakimoonni isaanii fi maatii hidhamtoota kanneenii akkasuma Oromoota walii galaa akka malee yaaddoo keessa buusee ture. Rakkoo nyaata akka nyaatan isaan dirqes qaban mirga namoomaa Koloneel Gammachuu Ayyaanaaf godhamaa ture akka fooyya'u maatii fi namoonni dhaddacha irratti hirmaatan dhorgamuu akkan qabnee fi dhiibbaaleen paartiilee siyaasaa Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru akka dhaabbatuuf gaaffilee jajjaboo isaan kaasan keessaa isaan muraasa. Hidhamtoonni gaaffilee gaafataniif deebisaa dhaban erga nyaata lagatanii yaala dhorgamuun ammoo dubbii ijoo fi yaaddoo uumee ture. Addatti ammoo bulchiinsi mana hidhaa Qilintoo hidhamtoota bakka isaan fedhanitti hin wal'aanu jechuudhaan diddaa isaa agarsiisaa turee jira. Kun ammoo mormiin hidhamtoonni itti jiran akka cimu taasise. Garuu erga manni murtii dheengadda ajajeen booda hospitaala dhuunfaa geessuuf dirqamee jira manni hidhaa. Manni murtichaa hospitaalli Laandimaarki meeshaa isaa qabatee mana hidhaa dhaqee wal'aanuu yaada jiruurraa deebi'ee hidhamtoonni nyaata lagatan gara hospitaala dhuunfaa dhaqanii akka wal'aanaman deebi'ee ajaja laate. Abbaan Halangaa ammoo hidhamtoonni nageenya isaaniif jecha hospitaala mootummaatti yaalamuu qaban ejjennoo jirutti cichuudhaan ji'a keessa dabarre kana falmiin jabaan gaggeeffamaa turee jira. Kibxata dabrirraa kaasee ammoo hidhamtoonni hospitaala Laandimaarki keessatti yaalarra turanii jiru. Garuu hidhamtoonni gaaffii isaaniif deebisaa dhaban kanneen nyaatas tahee qorichaa hin fudhannu jechuun erga hospitaala seenanis mormii isaanii itti fufanii turan. Paarlaama dabrirratti obbo Johar Mahammad dabalatee himataalee namoonni 12 ittiin shakkamanii hidhaman keessaa akka addaan citu manni murtii kan murteesse keessaa labsii bulchiinsaa fi to'annoo meeshaalee waraanaa 1177 bara 2012 bu'uura godhachuudhaan kan baname ture. Garuu himataaleen yakka shoorar keessummaa fi telekoomii waliin dhahuu jiru ammas addaan hin cinne. Kan jijjiirama kanaaf gahee ol'aanaa gumaachee ture obbo Johar Mahammadii fi waahiloonni isaa kanneen akka obbo Baqqalaa Garbaa himata irratti dhihaate kana hin raawwanne jedhanii mootummaan adeemsa filannoo keessaa nu baasuuf dabanu irratti hojjete jechuun irra deddeebiin himataa turanii jiru. Garuu kan isaan dhaga'uun argamne kan miseensonni isaa gameeyyiin jalaa hidhamanii jiran paartiin KFO ammoo dhiibban mootummaan irratti gaggeessaa jiru hammaatee jira jechuun komataa erga turee booda filannoo biyyaalessaa marsaa jahaffaa keessaa if baasuudhaaf kan murteesse
torbanu makhesa dabarsine khanam kafa'un murti khanarra gahuf kanisa dirke misen sunnisa jala hidamani fi wajiralin isa cufaman akka banaman gafile dehesef debisa garamotum marra wanda befe kafa'un ganna hedduf qabso khara nagya geggesun parti bekamu yerotahu filanno khesa bahun kun seina isa khesati sadurati bifu walfakkatun addibilisumma oromotis misen sunnisa heddun jala hidamani jiran akka gaddifaman gafile gafata turef debisa hin arganne wajiralin isa kan godinaf anale akkasumammo wajiribu michi magalafin finnet arkamu khan lalle wanjala cufamef dabichi sosoye ifijarufi humna isa dabalachu akandandenye iradebidan himata turejira partin biyebulcha jiru ammo himata parti le siyasa oromo khana furatama dabsisa turejira atlet darartu tullu namota hidamtonni nyata akasoratan shora tabattekesa takka yerotatu milko mina iragayame buura godachudan moggasa hada milki argattu isitis madden kan gabasan tibba khana ture fergada watto takenya kun Kopi frugu ge turbaniti amas nufana turajin. Biyya wal waraansa ganna hedduu keessa jirtu Yemen keessatti haleellaa bombiitiin lubbuun baqattoota Oromoo dhibbootaan lakkaa'aman dabruu isaa dheengadda gabaasuun keenya kan yaadatamu baqattoonni Afrikaa lammiilee Itoophiyaa irra jireessi isaanii Oromoo ta'an Somaaliyaa fi Eertiraa biyya Yemen riqicha godhatanii barootaaf gara Suudii Arabiyaa qaxxaamuraa turanii jiru. Imalli wareegama lubbuu gaafatu kun kan eegale ganna 40 ol kan lakkoofsise yeroo ta'u lakkoofsi lammiilee Itoophiyaa gara Suudii Arabiyaa seeran ala godaananii dhawaatumaan dabalaa deemaa ture. Lammiileen Itoophiyaa baay'inaan kallattii lamaan seeran ala gara biyya Suudii Arabiyaa seenuuf kan dirqaman irra jireessi godaantota kanneenii Soomaaliyaa buufata galaanaa bosaasurraa yeroo ta'u kaan ammoo biyya Jabuutii handaara galaana Jabuutirraa ka'aniiti gara Yemen galaana irbaata qurxummii gaafatu keessa qaxxaamuruudhaan kan achi ga'an. Baay'een isaanii Suudii Arabiyaa ga'anii hojiilee fooyya'aa qabdu dalaganii jireenya isaanii jijjiiruuf kan hawwan yeroo ta'u garuu kan rabbi laaffiseef qofa kan Suudii Arabiyaa gahuuf carroomu. Erga Suudii seenanii ammoo qabamanii erga hidhamanii mana hidhaa keessatti gidiraa garaagaraa arganii booda humnaan gara biyya fedhii isaanii malee darbamu. Halkanii fi guyyaa jireenya sodaa fi birruun guutameen baadiyyaa fi magaalaa biyya Suudii Arabiyaa keessa faffaca'anii hojiilee argatan hojjetanii jireenya isaanii dhiibuuf dirqamu. Isaan kaan waan ittiin gara Suudii Arabiyaa qaxxaamuran yeroo dhaban achuma biyya wal waraansa keessa jirtu Yemen keessatti jireenya gadadoo jijjiiraman qabne dhiibuudhaaf dirqamu. Erga fincilli ummataa bara 2011 biyya Yemen keessatti dhoye mootummaan Alii Abdallaa Saalaah fonqolchaamee as Yemen wal waraansa gareelee Huutii fi mootummaa addunyaarraa beekamtii qabdu jidduutti hammacamaa jirti. Haleellaan mootummaa Suudii Arabiyaa garee Huutii biyya Iraaniin deeggarama jedhamurratti geggeeffamu ammoo lammiilee Yemenis tahe baqattoota hedduu lubbuu gaaga'aa yoo naga'e. Dilbata dheengaddaa oduun rifaasisaan dhagame baqattoonni bulchiinsa garee Huutii jalatti argaman mana hidhaa magaalaa Sana'aa Jawaazaat jedhamu keessatti haleellaa boombitiin dhumatu isaaniiti. Haleellaa kanaanis yoo xiqqaate namoonni 400 ol akka lubbuu isaanii dhaban baqattoonni Oromoo achitti argaman BBS itti himanii turan. Akka baqataan Oromoo dheengadda dubbisne tokko jedhutti mana hidhaa san keessa baqattoota 560 ture. Kan lubbuun hafe namoota 17 qofa. Baqataan biraa dheengadda dubbise tokko ammoo namoonni 200 caalan achumatti lubbuu isaanii dhaban. Gabaasni dhaabbanni dhimma godaantota IOM akka jedhutti ammoo namoonni haleellaa saniin du'an 30 qofa. Isaan keessaa namoonni 170 madaayanii yeroo ammaa hospitaala keessatti wal'aanamaa jiru. Sagaltamni ammoo haalan miidhamuu isaa dhaabbanni dhimma godaantota IOM kun kan eere. Kun ammoo lakkoofsa baqattoonni himaniin garaagarummaa baay'een kan adda fagaatu. Haleellaa kanas kan geggeesse humna qilleensaa Suudii Arabiyaati ji'a ibsi IOM dhaabbata dhimma godaantotaa kun. Baqattoonni haleellaan kun irratti raawwatame garuu haleellaa qilleensarraan osoo hin taane kan haleellaa kana raawwate garee Huutiiti jechuun himatan. Dhaabbanni dhimma godaantota IOM himata baqattoonni himaniin ala gabaasaa kana baqattoota dubbisurraa waan qulqulleeffate
gabaasa isaatiin hin erre garuu baqattoota madaayaniif gargaarsa namooma akka godhaa jiru dureen IOM kaaba Afrikaa fi biyyoota baha jiddugaleessa Karmeela godhuu dubbatanii turan baqattoonni mana hidhaasan keessa turan gara biyyaanu deebisaa jedhanii iyyataa turanii jiru isaan ammoo mana hidhaa keessaa bayuuf maallaqa biyyasanii gara kuma torbaatama hanga torbaatama shanii nu gaafatan jechuun himatu baqattoonni kun ammoo humna keenyaa olii jechuudhaan himatan baqattoonni kana waan hin qabneef mormiif nyaata lagatanii akka turanillee baqattoonni oromoo dhiheenya kana dubbisne himanii jiran dilbata dheengaddaa poolisoonni hulaanutti cufanii jalqaba boombii aaraanutti darbatanii jiru baqattoonni boodarras boombii ibidda qabu kan nama ajjeesu nutti darbatanii balbala nutti cufuun lubbuu lammiilee hedduu galaafatanii jechuun baqattoonni oromoo achirraa dubbifne BBS'tti himanii jiru. Erga Suudii Arabiyaan garee Huutii haleeluu eegalte daandiin gara Suudii godaantonni ittiin imalan cufamuu isaatiin walqabate lakkoofsi godaantota biyya Yaman keessa jiru akka malee ol dabale kun ammoo hojiileen akka dhabamanii fi dararaan hammaatu taasise. Baqattoonni biyya wal waraansa keessa jirtu Yaman keessatti hidhaa fi dararaan adda addaa irra gahuu akka malee hammaatu isaatiin walqabate baqattoonni hedduun manneen hidhaa keessatti murtii malee dararamu. Dhaabbileen dhimma baqattoota IOM fi UNHCR haala baqattoota rakkatan gargaaruurratti hanqinni agarsiisan miidhaaleen godaantota irra gahu akka cimu taasise. Gareen Huutii ammoo haleellaa saniin namoota dhumataniif gaafatamni kan jaarmaya dhimma godaantota IOMTJ. Sababni isaatis baqattoota gargaaraa jennee dadhabnee jechuun himatee jira. Baqattoonni Oromoo biyya Yaman keessatti argaman mirga namoomaa mulqabnee jirra. Reeffa namoota du'ellee awwaalachuu dadhabnee jechuun kulkulfatanii hiriira ba'uun sagalee isaanii dhageessisan mufiin kan guutaman baqattoonni Oromoo dhaabbata dhimma baqattoota UNHCR hadheeffatanii balaaleffatan Yaman osoon taane UN'tu nu fixee jechuunis dhaadannoo dhageessisan keessatti mormii isaanii mul'isanii jiru. Furmaata nuuf laachuu dhiisanii humna adda nu bittinneessuuf yaalanii jechuunis mormii isaanii kana keessatti sagalee diddaa dhageessisan waajjirri dhimma baqattoota UNHCR fi jaarmayaan godaantota IOM baqattoonni Oromoo rakkoo irra gahuuf dirmannaa gaafatanii irraa dhabullee himatanii jiru. Kun ammoo seera idil-addunyaatiin kan isaan gaafachiisu. Mootummaan Itoophiyaa haleellaa lubbuu lammiilee isaa hedduu galaafate kana qaama baqattootarraa osoo hin qulqulleeffatin balaa ibiddaa dhaqqabee jechuun miidiyaalee isaatiin gabaasuun ammoo oduu ajaa'ibsiisaa ta'e. Kun ammoo lubbuu lammiileef ulfinaa fi kabaja dhabuu agarsiisaa jechuun namoonni hedduun qeeqa isaanii dhiyeessaa turan kan hedduu gaddisiise ammoo gabaasni faanaan dhiyeesse lammiileen ajjeefaman sun lammiilee Itoophiyaa ta'uu ibsuu dhabuu isaati. Gabaasni faanaa akka jedhutti Yamanitti balaa ibiddaa buufata baqattootarraa dhaqqabeen lubbuun namoota 30 dabruu ibse. Itti fufuunis balaa dhaqqabeen lubbuun namoota 30 yeroo dabru namoota 170 irra miidhaaleen dhaqqabuu ibse gabaasni faanaa kun. Dabaluunis balichi haleellaa Suudii Arabiyaan magaalaa guddittii biyyattii sanaa irratti erga raawwatee booda dhaqqabuu hima gabaasni kun. Garuu madda oduu tanarraa argate BBC eere faanaan BBC'n gabaasa isaa keessatti baqattoota dubbisee namoonni 180 du'uu ibse. Faanaan garuu qabiyyee gabaasa isaa keessatti kanalleen hammachiifne. Mootummaan ummataaf dhimmu yeroo rakkoon lubbuu biyya biraa keessatti lammiilee isaa mudate gabaasaa gogaa akkanaa dhiheessuun eenyummaa fi hadooddii lammiilee isaaf qabu caalatti kan ittiin saaxilamu isa taasise. Haleellaan mootummaan federaalaa raayyaa ittisa biyyaatiin TPLF irratti fudhate adda bilisa baasa uummata Tigraay cabsuuf immoo lafa bulchiinsa Tigraay jala turte naannoo Amaaraaf deebisuufi kun dubbii ijoo erga TPLF dhiibamee bayee booda. Bulchiinsi naannoo Amaaraa erga TPLF haleelame magaalota hedduu keessaa bayeen booda humnoota isaa magaalota Tigraay keessaa baasuu diduun isaa dubbii jabduu mootummaa naannoo Amaaraa fi kan Tigraay jidduutti dhalate innis
lafa humnan barati PLF biya bulchature nurra fudatame ture humnan de fanne yaada yutichiche motumma nanno amara ittigafataman dimota communication nanno amara obbo gizacho mulune dubbitana media le biye khesef kan ala lef mir kanesani jiru didda humnoni nanno isani lafa tigray kesa akkan bane mulisani jiru hogganan motumma nanno amara kun dimma khanas qamni alafi bulchinsi yero kan nanno tigray kesa senu hin qabu jechun akhekachisani jiru obbo gizachon bulchinsi yero nanno tigray ammo motumma nanno amara humnota isa magalota tigray kesa hatattaman akkabasu jechun gafata ture jira motumman federala rakko walitti naqe khana addabasu rakkate jira magalonni murmin irratti dalate kunis walqaiti fi raya bulchinsi yero kan nanno tigray lafa khana irratti gafi niqaba yotahe khara sera qofan demu qaba jechun motumma nanno amara khara gafatama dimota communication isatin hubachise jira gafi nanno tigray dihesu ammo gafi sirri hintane fi bu'ura hin qabne jechun kan isani seerawa taasisan qondalli nanno amara kun falla kana ammo ittigafataman waajira bulchinsa yero nanno tigray obbo gabra masqal kaasa humnoni nanno amara lafa bulchinsa tigray qabatan keessa akkabayan irradeddeebine gaafanne deebisa dhabne jechun maddeen odutti irradeddeebin dubbataa jiru humnoni nanno amara lafa tigray kan kooti jettuun kan qabatanii turan jalqaba ji'a sadaasaa keessa raayya ittisa biyyaa waliin yeroo TPLL loluuf bobba'anitti ture dimma khanaratti ministeri dimma ala america humnoni nanno amara lafati giray kesa akkabayan gafatani turan golli nagenya kan dabata motumota gamto manitis motumman america akkasumo dabilen garagara humnoni nanno amara fi waranni ertra nanno tigray kesa hatattaman akkabayan jechun gafata turani jiru garu han gammatti waranni ertra tigray kesatte akkargamu da han gaba fama jiru waranni ertra fi humnoni nanno amara yakkawarana tigray kesatte rawatani jechunis himatama turani jiru humnoni nanno amara raya ittisabiyatin deggaraman nanno le bulchinsa tigray jalaturan gutummatti tigray garalitafi kibban allamata koromi fi badiyale heddu qabatani argamu bulchinsa yero kan nanno tigray ammo humnoni nanno amara hatattaman tigray kesa akkabayan gafate yakkonni hojjetamanis qoratame qamolen yakkarawatan seeraf akka dhiyaatan gaafata ture jira itti gaafataman sabqunnamti nanno amara obbo gizachon magalonni akka walqaayti tallamti satit humara raayya allamata fi koromin yero amma humnan bilisumma isani labsatani nanno amara jalatti deebi'ani jechun dhaadatani jiru ministeri dimma ala united states antonio blinken waranni ertra fi humnonni amara tigray kesa akkabayan akhekachisun isani torban dabare kana kesa kan gabafame golli nagenya dhaabbata motummoota gamtoomani ammo khamisa dabre haala yaaddessa nanno tigray irratti murtiilen dabarsuuf karoorfate dura dhaabbanno biyyoota gurguddo china fi rashiyatin akkasuma hindiyatin jala fashale jira kun ammo tarkaan fi american fudatuuf jirtu kan daangeessu miti jiru xintaltoonni american waraanni ertraafi humnoonni nanno amara tigray keessatti yakka waraana raawwatan jiaman hatattaman akka bayan gaafatte motummaan itoophiyaa ammo american birmadummaa dhimma biyya kootii keessa seente jechuun ibsa white house irraa bahe kana akka malee hadheeffatuudhaan balaaleffatte deeggarsi motummaan raashiyaaf chaayinaa isiif godhan ammoo akka malee kan isii gammachiise ta'uu ibsite kun ammoo biyyoota michuu walii ta'an itoophiyaaf ameerikaa jidduutti rakkoo siyaasaa dhalchuu mala yaada jedhu kaasee jira motummaan itoophiyaa yakka waraanaatiin himatamaa jirtu naannoo tigraay keessatti sarbamiinsi mirga namummaa raawwatame jedhamu qaamni walabaa akka qoratuu fi dhaabbilee gargaarsaaf har'a saaquu qabdii jechuun yeroo garagaratti gaafatamaa turte himata waraanni ertiraa tigraay keessatti bobba'ee jira jedhu kanas motummaan itoophiyaa irra deddeebuun haalaa turte waraanni ertiraa TPLF haleeluuf afeerame hin jiru jedha motummaan itoophiyaa motummaan ertiraatis bifa wal fakkaatuun himata kana haalaa turee jira ture gadaa wantoota keenya qophiin furguggee torbaan isaan gammaa daawwattan ture an badri yuusufi waan nu waliin turtaniif ulfaadhaa ogeessi kaameeraaf teknika keenya abdii jamaalis nafaana ture torbaan qophii biraatiin walitti deebina hangasittu nageetti.